Dhiira keessaa nama islaamummaa fudhate. Mee maal jetta sheekh? Egaa Abaabakri akkuma jenne, yani nama Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa osoonii fi gartee amantiilleen hin dhufin Rabbiin gartee sanamaaf sujuuduudhaa fi akkasumas farshoo dhuguu fi kana hundarraa Rabbi isa tiisee, eegas hoggaa Rasuulli dhufe dura gartee namni dhiirarraa amane isa. Hoggaa amanees akka amanetti warra silaa gurguddaa sahaabotarraa ashratul mubashariina warra jennurraa nama shan isaatu islaameesse akkuma Nama gabbeetti. jalqabaati. Abdurrahmaan bin Awf, Sa'ad bin Abi Waqqaas, Usmaan bin Affaan faa warri gama diin isa fide, Ibn Ubaydillah, akkasuma ammaas Zubayr ibn Awwaam. Bilaal ibn Rabaah faa. Bilaal ibn Rabah ammaas ni bilisoomse. Hoggaan ifni bilisoomse. Horii isaa diin Rabbiitiif dhangalaasuu ture osoo waan takka hin qaba if duuba hin deeffatin jechuu. Rabbiilleen subhaanahu wa ta'ala Quraana keessatti saraa hedduu isatti akeeke. Akkas. Ta duraa gartee hoggaanii fi inni Rasuulli alayhi salaatu wassalaam wajjin imaltuu bahu. ثاني اثنين إذ يقول إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا، يعني صاحب إسا جين ربي اللي نقرتي كصاحب إرجما ربيتي عليه الصلاة والسلام رقابي فأسرع مال جان علماء nam tokkolleen nabiyyoota wajji hanga gartee Rasuulli Abaabakri ergamaa Rabbiitiif ture nabiyyoonni saahiba akka Abaabakri numaa hin qaban jaan. Siddiiqa jechuudha. Siddiiqa ka dhugaan dhugoomse. Hunda dhugoomse. Isaa. Waan nabiin hojjetu hunda dhugoomse. Hoggaa inni samii beehee gabbu'e takkumatti bar dhuga baana jee. Inumaa gartee Isaa ajjee jennaan eessa ajjee jaaniin dhuga baana jee. Dhugoomsu irraa kan ka'e. Saniif guyyaa san irraa siddiiqa jechi jedhu kunuu baafameef ree. Ammaas Rabbi subhaanahu wa ta'ala hoggaa horii isaa kana karaa Rabbii keessa dhangalaase namni dhiiroo Abaabakri gartee garsiifannaaf takkaa immoo namni arja akka jedhuuf akkanatti baasaa hoggaa jedhan Rabbiin irraa deebise. Wasayujannabuha al-atqaa jee ibidda dubbatee bar Rabbiin ibidda san irraa nagee baasa isa Rabbi sodaatu jee. Akka inni Rabbi sodaatu ragaa beef ulamaa'in jechi kun guutuun tafsiirri hiikaa kana Abaabakri irraa dubbatu jira jedhan. Alladhi yu'tii maalahu yatazakkaa jee. Horii isaa gartee Rabbi irra biraa qulqullina barbaaddachuuf jecha kakannatu. Maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala? وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى جي. Gana Rabbi subhaanahu wa ta'ala isa jaalachiisu jiraata jee jannata san isaa kannee. Diiniin gad dhaabbannaan duniyaan maal abbaasaa nama Rabbiif kenne isatu badhaasa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasallam. Guyyoota lamaan dabarsine kana social media irratti waa'ee seenaa Abubakrii namni hedduun dubbataa jira. Seenaan Abubakrii egaa seenaa dubbatamtee dhumtuu miti. Abubakrii namoota yoo sahaabaa rasuulaa keessaa nama nabiif hirkoo ta'e, nama islaamummaaf hirkoo ta'e, nama diin gad dhaabe jechuu dandeenya. Mana isaatti diin gad dhaabbate jechuu dandeenya. Nama akkasiiti. Maqaan isaa Abdallah bin Usmaan bin Abi Quhaafaati. Magaalaa Makkaatti dhalatee Abubakrii seenaa islaamummaa jalqabarraa kaasee haga dhumaatti wajjin ture. Eega nabiin sallallahu alaihi wasallam du'ee boodallee lola riddaa irratti nama qabsoo jabduu godhee gaafa namni islaamummaa dheessu. Nabiin addunyaarraa godaane tana booda ittiin gaafatamnu jaaniiti. Islaamummaa gaafa gadhiisan nama akka malee dura dhaabbatee islaamummaa jiraachisee Abubakri gaa nama jalqaba islaamummaa dhiira keessaa nama islaamummaa fudhate. Mee maal jetta sheekh? Egaa Abaabakri akkuma jenne, yani nama Rabbi subhaanahu wa ta'ala osoonii fi gartee amantiilleen hin dhufin Rabbiin gartee sanamaaf sujuuduudhaa fi akkasumas farshoo dhuguu fi kana hundarraa Rabbi isa tiisee, eegas hoggaa Rasuulli dhufe dura gartee namni dhiirarraa amane isa. Hoggaa amanees akka amanetti warra silaa gurguddaa sahaabotarraa ashratul mubashariina warra jennurraa nama shan isaatu islaameesse akkuma Nama gabbeetti. jalqabaati. Abdurrahmaan bin Awf, Sa'ad bin Abi Waqqaas, Usmaan bin Affaan faa warri gama diin isa fide isa jechuu. Xalhaa ibn Ubaydillah, akkasuma ammaas Zubayr ibn Awwaam. Bilaal ibn Rabaah faa. Bilaal ibn Rabah ammaas ni bilisoomse. Hoggaan ifni bilisoomse. Horii isaa diin Rabbiitiif dhangalaasuu ture osoo waan takka hin qaba if duuba hin deeffatin jechuu. Rabbiilleen subhaanahu wa ta'ala Quraana keessatti saraa hedduu isatti akeeke. Akkas. Ta duraa gartee hoggaanii fi inni Rasuulli alayhi salaatu wassalaam wajjin imaltuu bahu. ثاني اثنين إذ يقول إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا، يعني صاحب إسا جين ربي اللي نقرتي كصاحب إرجما ربيتي عليه الصلاة والسلام رقابي فأسرع مال جان علماء nam tokkolleen nabiyyoota wajji hanga gartee Rasuulli Abaabakri ergamaa Rabbiitiif ture nabiyyoonni saahiba akka Abaabakri numaa hin qaban jaan. Siddiiqa jechuudha. Siddiiqa ka dhugaan dhugoomse jechuu miiree. Waan akkasuma nabiin dubbatu hunda dhugoomse. Waan nabiin hojjetu hunda dhugoomse. Hoggaa inni samii beehee gabbu'e takkumatti bar dhuga baana jee. Inumaa gartee Isaa ajjee jennaan eessa ajjee jaaniin dhuga baana jee. Dhugoomsu irraa kan ka'e. Saniif guyyaa san irraayii Siddiiqa jechi je'u kunuu baafameef ree. Ammaas Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hoggaa horii isaa kana karaa Rabbii keessa dhangalaase, namni dhiiroo Abaa Bakri gartee garsiifannaaf takkaa'u immoo namni arja akka je'uuf akkanatti baasaa hoggaa je'an Rabbiin irraa deebise. Wasayujannabuhal atqaa je'e. Ibidda dubbatee bar Rabbiin ibidda san irraa nagee baasa isa Rabbi sodaatu je'e. Akka inni Rabbi sodaatu ragaa beef ulamaa'iin jechi kun guutuun tafsiirri hiikkaa kanaa Abaa Bakri irraa dubbatu jira je'an. Alladhii yu'tii maalahu yatazakkaa je'e. Ka horii isaa gartee Rabbi irra biraa qulqullina barbaaddachuuf jecha ka kannatu. Maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa? Wamaa li'ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa'a wajhi rabbihil a'laa walasawfa yardaa jee. Gana Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isa jaalachiisu jiraata jee. Jannata san isaa kannee. Akkasuma ammaas gaafa Aayishaadhaa gartee sakkabaan dubbatan namni Aayishaa sakkabaan dubbate ilma haboo isaa kan inni masruuf Misxaah binu Athaasaati. Gurbaan kun hoggaa dubbate Abaa Bakri ganaa masruufumaahuu hin kennuuf jee. Rabbiin maal gad buuse duuba? Walaa ya'tali ulil fadli minkum wassa'ati jee. Yani hin kakatin jee bar Rabbiin warri caalmaya qabu jee. Alaa tuhibbuuna an yaghfira Allaahu lakum sakka Rabbiin isinii araaramu hin feetani hoggaa jee balaa jee duuba Abaa Bakri niin fadha jee akka Rabbi naa araaramu. Rabbi subhaanahu wa ta'aala akka inni caalmaya qabu ragaa biheef. Ergamaan Rabbiitis alayhi salaatu wassalaam akkasumatti gaa isa fitti dhiheessuu ture. Hedduu fitti jedhe nama hedduu sahaabota keessaa namni akkaan jaalatu ergamaa Sa Rabbii. alayhi salaatu Intala wassalaam. Abubakriiti itti aanee Abubakri. Akkasi akkas geenaan beeknu Maatiin haasofaa qaba. Abubakriitis Sa. jalqabarraa kaasee islaamummaa warra gad dhaabe jechuu Akkasi. dandeenya. Asmaa faa Akkasi gartee isaan yaani ammas ilmi isaa Abdallaahis gartee Akkasi. ergamaan Rabbii guyyaanii fi deeman re'ee bobbaasee takka oduu Qureeshiin itti jirtu ka geessuuf ilma isaati. Ammas Rabbi subhaanahu wa ta'aala Asmaanis sa gaaratti akkasitti gartee dinni xaaqatayni jennaa mini akkasi sabbata lamaan baqeessitee takka tiitee takka ifiitee ni deemtiin. Akkasi. Yani ergama Sahaabota keessaa Rasuulli sallallahu alaihi alayhi wasallam salaatu wassalaam. namni filatee karaa imaltuu Madiina Makka irraa kaasee haga Madiinaatti hojii deeme Abuu Bakri qofa. Abaa Bakri qofa. Jaalala ergamaa Rabbii jaalaturraa ka gartee guyyaa hijiraa kan adda bahurraa osoo kararra deemu jiraniitiin Rasuulli alayhi salaatu wassalaam dheebotee aannan tokko dhuge. Oggaa dhugee Abaa Bakrii maal jaa? Shariba Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbii dhugeetiin an quufe jaa. Jechuun jaalala ergamaa Rabbii jaalaturraa guyyaa ergamaan Rabbii Hangaan an quufu quufe jechuudha. Quufe jechuun guyyaa ergamaan Rabbii hijiraa bahuu Rabbii naa hayyame jeen yaa ergamaa Rabbii as-suhba yaa Rasuulallah jee. Yaa ergamaa Rabbii si saahibuu si hojii bahuu jennaan ee ergamaan Rabbii gaala lama nuu qopheessi jeen. Aayishaan maal jette Abaa Bakri ni booyetti gammachuurraa. Achi dura namni gartee gammachuurraa ni booyaa gartee takkaa yaadee hin beeku jette hangaa Abaa Bakrii isaa booyu arkutti. Bukaa'ul farah. Sah. Yani guyyaa sadeen san gaara keessa hojii turan. Hanga gartee tokkoon isaa yoo namni gallaale miila isaa gallaale nu arka je'u takka ta'e Abaa Bakrii. Saniif bar Umar maal ja'a silaahiin gartee yani rifeensuma takka ka qoma Abaa Bakrii irra ta'e maal qaba ja'a ergamaa Rabbiitii hojii guyyaa kana guutuu karaa kana hunda saahibe jechuun. Diin kana ja'a Abaa Bakrii guyyaa sana ayyoon du'e ja'a nam tokko garuu ergamaan Rabbii ummata gartee guutuudha Islaamaa kana jecha jiraata. Tara takka dura deema tara takka booda deema. Ergamaa Rabbii eeguudhaaf. Ergamaa Rabbii eeguudhaaf jecha. Akkasitti ammaas hijraa dhufan. Eega takka Madiinaa dhufe ergamaan Rabbii ammaas saahibummaa isaa gaa akkasumatti itti fufe. Guyyaa takka ka hedduu ergamaan Rabbii isa jaalachuu garsiisu Umarii wajji xiqqoo wal dhaban. Hoggaa wal dhabiinsa wal dhaban kana keessatti Abaa Bakrii itti balleessee dhiifama jeen. Umar gartee dhiifama godhuu dideef. Abaa Bakrii ergamaa Rabbiitittiin hima jee cehee achi kute. Hoggaa Abaa Bakrii kutee Umar tanumaa fi tana jidduu akkamittiin dhiifama hin godhiniif jee jala fiigaa dhufe. Abaa Bakrii ergamaa Rabbii bira dhufeeti yaa ergamaa Rabbii jeen. Bar Umar akkanatti itti balleesseetiin dhiifama gaafadhee dhiifama naa godhuu dide jee. Rasuulli fuulli isaa jijjiirame. Oggaa Umar dhufe saahiba kiyya naa lakkiftan moo hin lakkiftan jee. Isinit dhufeetiin isin hundi ni kijibde naan jettan. Abaa Bakri immoo dhuga dubbatte naan jee. Horii isaatii fi qabeenya isaatiin na cinaa dhaabbate. Saahiba kiyya naa lakkiftan moo hin lakkiftan jee. San booda namni gartee Abaa Bakrii kabajutti seene jechuudha. Abuu Bakri egaa fadlii guddoo qaba. Akkasi dhugaa. Akkasuma ammaas guyyaa bar ergamaan Rabbii du'uu deemuus ergamaan Rabbii alayhi salaatu wasalaam minbara irra dhaabbateetiin inna abdan khayyarahu Allaahu beyna an ya'iisha fi duniyaa oo maa beyna indahu waan isa bira jiruu fi duniyaa keessa hanga fedhe jiraachuu Rabbii isa filachiise. Gabrichi san fakhtaara maa inda Allaahi waan Rabbi bira jiru filate jee. Silaa namni obsuu hin qabne Abubakri ture gaafa Akkasi dhugaa. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam addunyaa irraa godaanu. Sa. Ammoo namni obsee ummatallee sabbarsiise Abubakri ture. Abaa Bakri dhugaa. Kun ejjennoo iimaana inni qabu. Dhugaa. Sahaabota keessaa amma nama dhagaan gubbaa kaayamee qaamni baqeeffamee du'ee ciramee rakkoon miidhamni gaagaamni guddaan irra gaheetu jira. Dhugaa. Abubakri immoo jara kana hunda iimaanaan caala. Sa. Wanni Erga shahiidii hin taane yaani akka isaaniitti laakiin akka isaanitti hin ciramne, akka isaanitti aduu keessatti hin cafaqamne, dhagaan gubbaan kaayamne, gaaga'ama hedduun qunnamne. Sa. Nama qabeenya tokko qabu ture, haga tokko nagayuma ture, ammoo wanni isaan caaleen qalbii tana gartee iimaana namni tokkoon amanin itti amane Itti amane. Rabbii fi ergamaa isaatti amane Rabbii jechuudha, sallallahu alaihi wasallam. Bara ergamaa Rabbii dhugoomsurraa seenaa ati jette tan wani dhugoomsa. Guyyaa tokko Ergamaan Rabbii arraan tana mee nama miskiinaatu itti dhufe namuu waan qabdan fidadhaa jeen. Akkas. Umar arraan tanaan Abaa Bakri caala jee. Ayyee. Deemeeti waan qabu gartee walakkaa horii isaa adda fuudhee Rasuula fide alayhi Allahu salaatu wassalaam. Akbar. Ayyee. Abaa Bakri immoo horii isaa ka qabu guutuu guutuu fideeti Ergamaa Rabbii bira fide. Ayyee. Eegas Ergamaan Hunda Rabbii buqqaaseetuma hunda fide. buqqaasee Umar hoggaa laalu maal warra keetiif hambiste jeen. Ayyee. Walakkaa warra kiyyaa dhiise jeen. Ayyee. Rasuulli irraa jaalatee du'aa'ii godheefii taa'u jira. Abaa Bakri boodarra dhufe. Yaa Abaa Bakri maal lakkifteef jennaan Rabbii fi Rasuulaan lakkiseef jeen. Allahu Akbar. Tana Allahu boodii Akbar. Umar Abaa Bakri bira hin dabaru jechuun beeke ja'a duba. Yani irra caalaan gartee warri namni aduun irra baate eega gartee ergamoota Rabbiitirraa Abaa Bakri akka ta'e ilmaanuma Aadam keessaa namni eega nabiyyootaatii Abaa Bakri irra caalu Hin jiru. tokkolleen akka hin jirre gartee ragaa bahan jechuudha. Akkasi Siddiiqaa Akkasi. maatiin Siddiiqaa Dhugaa. haati manaa Siddiiqaa gandi Sa. hundi Siddiiqaa. Dhugaa. Abbaan isaatillee gartee nama islaamummaa fudhatee sahaabaa keessaa gaa Sa. sahaabonni hedduun ifumaaf amanan malee maatiin isaanii gadi hin amanne. Dhugaa. Abubakri ammoo carraa maatiin isaa guutuutti amanuuti Rabbi argate. subhaanahu wa ta'ala isaa kanne dhugaa. Khaliifaa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam Sallallahu alaihi ammallee wasallam. gaafa nabiin addunyaarraa godaanus Sa. gaafa riddaa Sa. Silaa haa ummanni gartee guutuun waan hayyuun hayyuun jee jee dhugaa. osoon an lubbuun jiruu diin islaamin irratu jee qabsaa'ee Sa. akkasitti diin islaam Subhaanahu wa ta'ala. akkasitti Sa. diin islaam Sa. akka hin banne jechuudha akka diin islaam hin banne akka namni islaamummaa gadhiisee gartee kufrummaatti hin deebine mushrika hin taane Sa. itti qabsaa'ee akkasitti gartee islaamummaa tana jiraachise. Dhugaa. Seenaa Abubakrii dubbachuun seenaa islaamummaa dubbachuudha. Sa. Waa'ee islaamarraa dubbachuudha seenaa Abubakrii dubbachuudha. Dhugaa. Waa'ee sahaabaa qofa osoo hin taane jechuudha. Kanumatti gabaabsinaa seenaa Abubakrii bal'oodha. Sa. Rabbiin subhaanahu Tanuma wa ta'ala. gurra Rabbiin buufadhaa. gartee isaan warra jaalatu. Jaalalti sahaboota ergamaa Rabbii jaalachuudha. Shari'aa keessatti gartee waajiba. Kana Rabbiitu subhaanahu wa ta'ala isaanirraa jaalate. Akkas. Akkasiin laqad radiyallahu anil mu'miniina jedhee Rabbi subhaanahu wa ta'ala irraa jaalate. Namni tokko yoo arra kalafaa ol ka'ee sahaboota ergamaa Rabbii ka arrabsu taate, takkaa'u gartee isaan kana sadarkaa Rabbii kanneef ka gabbuusu taate. Saniif bara ergamaan Rabbii tokkoon keessan yoo niifi gartee hanga gaara Uhudillee sadaqate muddii isaanii hin gahu ja'a. Akkasiimi Abdallaa ibn Mas'uud Rabbiin Osoo dahaba gaara Uhud akka Sa. guddaa akka gaara Uhud kana sadaqatanii Sa. midhaan hagana jechuudha. Dhugaa. Midhaan harka tokko ka sahaabaan sadaqattu hin Hin gahu. gahu. Sa. Kun egaa imaana Kun isaanii imaana isaanii agarsiisa. Abdallaa ibn Mas'uud bar maal ja'a? Rabbiin qalbii gabroottanii ilaaleeti ja'a. Qalbiin Muhammad Nabi Muhammad irra caaltuu qalbii ta'uu arkee Rabbii isa ergate ja'a. Akkas. Qalbii uumamaa Sallallahu haftee alaihi ilaaleeti immoo Qalbii sahaabota sahaboota irra caaltuu ta'uu arkee isaanii wajji isaa wajji godhe ja'a. akkasitti filatamtoota Za. filamaa wajjin kaa'e jechuudha. Akkasi. Namni tokko har'a dhufee gartee asii Abaa Bakrii naa caalaa yoo ka jedhu taate kun dhugumatti gartee diin isaatillee nama shakkisiisa. Yanni kun waan Wallaalummaa gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala wallaalummaa yoo taate. Wallaalummaa. Yoo immoo beekaa ka jedhu taate eegas booda gartee hukmiin shari'aa ta biraati taate. Ammoo warra Rabbi subhaanahu wa ta'ala isaan jaalatee isaan guddisee guyyaa qiyaamaa isaan arku Rabbi nu haa godhu gaa jannata keessatti. Takkanaati nuu fi Abubakriis jannatatti warra Wal arku gartee Rabbi warra nu haa warra Rabbi nu haa taasisu Abubakr Rabbi haa jaalatu ergama Rabbi caalaa filatamaa sallallahu alaihi wasallam isaanii wajjinis warra jannatatti wal arku Rabbi nu haa Allahumma taasisu. amiin. Seenaa Abubakrii bal'oodha gabaabsineetuma hagana gurra isin buufna inshaa Allah gaafa biraa dhimma biraatiin haga walitti deebinutti nagayaa fi fayyaadhaan nu tura. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.